Analee kudhashan godinni Harargee lixaa qabu keessaa afur gammoojjiidha. Aanaan Dobbaas aanaalee hanqina roobaaf bishaaniin yeroo yeroon mudatu keessaa isa tokkodha. Qonnaan bultoonniif horsii bultoonni aanaa kanaa rakkoo kana tooftaa ittiin dandamataniif jalaa ittiin ba'an hojii aadaa bishaan cimmisuun baay'ee beekamoodha. Muuxannoo guddaas qabu. Hojii kanaanis jiruuf jireenya isaanii fooyyeffachuun cinaatti midhaan kuduraaleef muduraalee garaa garaa ittiin oomishuun gabaaf dhiyeessanii madda galii taasifachuun jiraachaa jiru. Rooba gannaa mala saayinsii isaa eeggateen adeemsaalee garaa garaa keessa ba'uun bishaan cimmisanii yeroo bonaa ittiin oomishu. Kun Aanaa Dobbaatti waan haaraameeti kan aadeffamedha. Qonnaan bultoonni muuxannoo isaanii leenjiif hubannoo gahaa ogeeyyii jallisii irraa argataniin haroo maatii qe'ee isaanii keessatti qotachuun bishaan cimmisanii ittiin yeroo rakkoo ba'u. Haroo hawaasaa yookaan woloos horsii bultoota naannichaa fayyadu qulqullinaaf ulaagaa isaa eegi saayinsii irratti bu'uureffachuun hojjetameera. Akka ragaan waajjira qonnaaf lafa Aanaa Dobbaa irraa arganne mul'isutti aanicha keessatti haroo maatii 131 fi haroo hawaasaa 12 qotamuun bishaan meetir kiyubii miiliyoonaan lakkaa'amu qabachuun oomisha jallisii bonaaf qophaa'eera. Haalli teessuma lafaa naannoo kanaa bareedaa fi qalbii namaa hawwata. Haala rakkisoof bu'aa ba'iin guutame keessatti magariisa'ee argama. Naannichaaf iyyuu simboo ta'ee mul'ata. Qe'een kun qe'ee obbo Alii Mahammad Aanaa Dobbaa keessa jiraatu. Muuxannoof cimina bishaan cimmisuu qabaniin ooyiruun isaanii midhaan kuduraaleef muduraalee adda addaan baay'inaaf qulqullinaan oomishuun jireenya isaanii ittiin fooyyeffachuun cinatti galii dabalataa argachuun imala dinagdeen of utubuu eegalaniiru. Haroo maatii qotachuun hojii bishaan cimmisuu bara 2011 eegalan. Bishaan cimmisaniin biqiltuu abukaadoo sanyii filatamaa kunuunsuun kuduraalee kanneen biroos dabalatee midhaan gosoota adda addaa oomishu. Qonna hunda galeessa ta'e hojjechuunis bu'aa qabatamaa irraa argachaa jiru. Teknoloojii jallisitti fayyadamuunis haala salphaa ta'e paampii soolaarii aduun hojjetuun bishaan haroo kana keessa harkisuun ooyiruutti geessu. Yeroo qusachuun humna guddaa utuu hin baasin dalagu. Bishaan madda waan hundaaf qabeenya ta'uusaas qabatamaan dhugaa ba'u. Bakka kun duraaniif bishaan hin jiru. Bishaan lagarraa haa barbaadamu. Roobuma samii yeroo takka roobu haa barbaadamu. Bishaan bakka kanatti haalaan hawaatiin ture. Amma akkuma agartan kana bishaan bakka kana ni jira jechuudha. Bishaan kun faayidaa guddaa qaba. Durarratti warri manaalleen dhiqataafis waan tokko tokkoof asirraa waraabbatu dhugaatii looniitiifis bakka kanaa fayyadamna. Sammalee sambira dabree bishaan kun kuduraa ittiin obaafanna asirraa. Biqiltuu dhaabnes ittiin guddifanna jechuudha. Faayidaan bishaanii guddaadha. Kana duraanif leenjii osoo hin qabne homaa takka isaanirraa hin beeku. Erga leenjii adda addaa fudhadhee booda. Bakka garaagaraa daawwannoos deemee egaa laalee booda akka bakka sanaatii ol ta'uun qaba jee waan hin murteeffadheef bakka kanatti abukaadoo fi maangoo dalaguu eegale jechuudha. Kana malees biqilaan isaas ni jira. Kaan ooyiruurra dhaabama. Kaanis ni gurgurama jechuudha. Akkaawuntii bishaanii namni banate tujjaaraan jedha. Maaliif baankii bishaanii qabaatu qaba. Sharaan kun baankii bishaanii jeetii yaada. Gaafa nam bakka kanatti qotu. Haroon kun dachii guddaa fudhata xiqqoo gara achiisiis asiisinaan jechaa turan. Amma immoo haroo kanaa kana silaa afur qabaatteetinaan jechaa turan. Maaliif faayidaa isaa waan kanarratti arganiif. Osoo haroo qotatan duran dursee bishaan haa barbaachisu lafa takkaaf. Biqiltoonni hundinuu jiraachuuf bishaan barbaada. Namnis bishaan barbaada. Wanni hundinuu bishaaniin haa jiraatu. Bishaan qotee bulaan hundi haroo tan osoo hanga humna isaatti qopheeffate jeetii yaadaa jechuudha. Gama qotee bulaa iyyuu akkasitti qopheeffate. Qaama mootummaatii fi piroojektii adda addaatiin deeggarsi banaadha jechuun tattaaffii fi cimina kan ilaalanii waa hedduu si gargaaranii jechuudha. Kanaan dura
osoo hojii bishaan harootii fi deegarsa kanaan harkatiin duree jechuudha. Qarshii 1,000 takka harkeetu hin beeku. Ijuma kanaanuu harkee hin beeku. Garuu qarshii 1,000 takka nan argadha. Maaliin godhadha hajaa kiyya hunda ittiin hin godhadha. Qarshiin 1,000 takka homaa naan gootu. Kanaaf yaa rabbii kiyya 1,000 takka maaliin godhe jechaa komachaatiin ture jechuudha. Amma immoo eega kanaa booda qarshii 1,000 san argachaatiin jiraachuudha. Haroo kana keessatti dabalataan qurxummiis ni horsiisu. Leenjiif deeggarsa gahaa argataniin hojii kana hojjechaa jiru. Obbo Alii Xaawumamaas asumatti qopheeffachuun ittiin gargaaramu. Bishaan haroo kana guyyaa 4 guuta. Saayinsii isaa eeganii waan qotaniif guyyaa guyyaan haala gaariin itti tajaajilamu. Bishaan kana bishaanuma qofa fayyadamoo osoo hin ta'in bishaan kana keessatti foon illeen argama. Maallaqni illeen asuma keessatti argama. Kana bira dabree xaa'oo illeen kaslaa maallaqaan bitamu asuma keessatti nasaa argama. Maaliif sababa qurxummii kanaatiin nyaata isii asi ganna. Haftee garaagaraa, haftee kuduraa, haftee muduraa hundi asi gatama. Kunis walitti dabalamee xaa'oo lukkuulleen sagaraan lukkuulleen asumatti naqama. Kun hundi walii idaamee sagaraan isii keessaa boo wajjin bishaan kun qalamni isaa garagala. Bishaan kana biqiltuu takka jala bu'ee jennaan oggusuma magariisummaa harkatti jechuudha. San bira dabree bakka kana keessaa foonni argannaa. Gaafa gandi godoo walitti bu'ee qalatu maatii manaatiif bakkuma kanarraa foon baasa. Cimanii waan hojjetaniif bu'aa qabatamaa argachaa jiru. Gara fuula duraattis kana caalaa cimanii hojii biraa hojjechuufis karoora qabu. Ciminni Obbo Alii qe'ee isaanii qofa keessatti hinam. Muuxannoo isaanii ollaaf ni qoodu. Dargaggoota 13 kunuunsa avokaadoo irratti gurmeessaniiru. Bakka buufata biqiltuu amma reefu agartasan dargaggoo haga nama 13 takka walitti ijaaree nama 12 jechuudha. Bakka sana irratti hundeessee. Achitti avokaadoo nama gurguraa maallaqa bu'aa irraa buufachaa jira jechuudha. Dargaggoon hojii dhabee taa'u jiru san bakka sanitti hojii harkateeti dalagaa jira jechuudha. Waa hunda wanni nuti waliin qabnu yeroodha. Yeroo kana rabbiinis walqixa nuu kenna. Garuu waa hunda waan kaan walii gatu walii ol waan qabnuuf yerootti fayyadamaadhaan jaalanii yerumatti akka fayyadamaniin dhaamaaf qotee bulaan kun za'aadhaan. Haadha warraa isaanii waliin ta'uun faayidaa waloo maatiif dalagu hunduu gahee hojii isaanii qabu. Qe'ee kanatti eeggattummaan hojii hin jiru. Jalqaba bakka kanuma kuduraa kana gannan naqeetu immoo bona nu duraa goggogaa ture. Odumoo goggogu bakka namni warri qonnaa kun harkanii waa'ee huurii tana uumaniif waa'ee akka huuriin tun itti qotamtu. Isni muuxannoo qabaa jennaan. Sanboota bakka achuma fuudhee huuriin tun guban boodatti farajootiin caalii jechuudha. Fuudhanii wanti paampii oguu nuuf fidan boodatti buna ifumaaf itti oomishna nuti. Nuti jechuun walii galleetu maka inninis oguu kuduraa gannaqanii wanti godhan wajji dhaabaa haramaa jechuun oguu gabaayarra geessu wal mari'annee walumaan buqqisnee gabaayarra gaggeessa wajji gurguranna. Dargaggoonni gurmaa'uun asitti hojii kunuunsa biqiltuu avokaadoo sanyii filatamaa hojjechaa jiranis galii argataniin cinaatti muuxannoof aadaa hojii guddifachaa jiru. Dargaggoota walitti adda duree qonnaan bulaa Alii Ammaqayyama wajjin ijaaramne asitti ijoollee dargaggoota asitti ijaarre asitti avokaadoo himataa wal ijaaramne asifinne avokaadoo giraafitiin goone amma ji'a 5 eega giraafitiin goone amma gara gurgurtaa dhiyeessine gurgurtaa amma gurgurree. Sheerii qooddachuudhaaf amma qophiirri jira jechuudha. Asitti gaafa ogummaan badda sana fidee asitti appilaayi godhu ijoollee wajjin miseensa wajjin ijaaramne wajjin appilaayi godhu baay'ee na gammachiisa. Gara fuulduraatti illee baranaaf avokaadoo bicha eegallee gara fuulduraa gosa biqiltuu adda addaa asitti oomishnee qonnaan bulaa keenyaaf baay'ee dhiyeessinanneeti haalaan baay'ee qophii guddaa xumuraa jira jechuudha. Dargaggoo hojii dhabeeyyii turre Alii nu gurmeessee asitti maataa kana hojjechaa turre jechuudha hojiin. Erga gurmoonee booda faayidaa hedduu argachaa jirra. Kana malees gama biraatiin hojii dhuunfaa keenyaa akka ifi uummanneef dandeenye hojjennu godhee jira. Gama biraatiin kana malees hojii ifi nu uume qaba jechuudha. Osoo kanan dhufin duraan amma akka mataa kiyyaatti hojii naa uume qaba. Imaataan kun gaafa ijaaramu baranaa bara kana dura ani rakkinarraa kan ka'e maatiin koo daddabaadhaa barumsa addaan kuteetiin ture. Isa jalatti mataa qabadhee. Carraa hojii na uumee ture jechuudha. Achirraa kan ka'e amma ani waa baay'een qabaa jechuudha achiis.
Obbosanaay Madis aanaadhuma dobbaa keessatti qonnaan bulaa bishaan cimmisuun hojii qonna qindaa irratti bobba'uun jiruuf jireenya isaanii haala gaariin adeemsifachaa jiranidha. Qe'een isaanii midhaan kuduraaleef muduraaleen guutamee jira. Laguma naannoo isaaniitti argamurraa haroo qotatan kanatti bishaan cimmisu oomisha jallisii bonaa bara 2017 ammuma irraa kaasanii haala gaariin of qopheessaa jiru. Utuu haroo qotachuun bishaan cimmisuun dura waggaatti al tokko oomishu turan amma garuu waggaatti al 2-3 oomishuuf kutannoo cimaan hojiitti seenaniiru. Bishaan nuti haroo qotannee waajjirri qonnaa nu gargaare dhufuma keenya qonni haroo qonneet bishaan gannaa itti cimmisnee bishaan eega kuusanne booda haroon tun jallisii deeggarsaa jedhamti. Jallisii deeggarsaa jechuun fakkeenya amma birraa jirraani birraa booda bonaa seenaa jechaadha. Rooba birraa kanatti midhaanuma ganna jiru kana jalatti eega dhaabame booda yeroo booktiin bonaa seenu kana arfaa birraa kanarraa kaasee ni seenaa waan ta'eef nuti achirra walitti qopheessinee jirra bishaan jechuudha. Isuma kana gizee roobni dhaabbate jala gallakkisnaa. Ji'a muraasa boodatti bilchaatee magaalaa oolchina jechaadha. Gaafa haroon qotiin bishaan hin cimmisiin wanti ati yaaddu jallisiidha. Jallisiin immoo laga sanga hallayyaa meetira 100 kaafi waaqa isa ka'e ol waan dhufneef waanuma boloqqee fi bishingaa kana qofa yoo ta'e malee hin jiru. Galiin ilmaan itti barsiisituullee xiqqaataa ta'a jechuudha. Hin jiru hin danda'amu. Amma immoo eega wanta kanatti galee galiin teenyaa garaagarummaa qaba. Waggaa yoo xiqqaate qarshii guddaa hanga qarshii 78 ni argachuu dandeenya. Akkuma magaalaa isa ammaraa magaalaa ajaja jechuufi akkuma magaalaatti yeroo 2-3 waggaa oomishteetti wanni ati baasii irraa si hafee wanni jiru waan guddaadha. Walitti hin dhiyaatu. Jalqaba haroo qonne waajjirri jallisii nu gargaaree ogummaadhaan nu deeggaree baasii keenyaa guuzaan qonne isaan immoo ogummaadhaan. Yeroo mara nu bira dhaabbatan ture keessattuu asirri kun gaafa as jiru asirra naa wajji gala. Isaaf itti bara kan jabu kun ogeeyyii jallisii qonnaa keenyaati. Baay'ee lafaan nu wajjin gorsa nuu kennanii akkamitti namni tokko akka jijjiiramu qabu hojii qonnaa kana keessatti maal karaa mala kamii yoo fayyadamtee jijjiiramni dhufuu akka qabu nutti agarsiisanii isuma qabanneeti itti isa galle. Qurxummiis ni horsiisu. Deeggarsaaf hordoffii ogummaa jallisii irratti hundaa'e yeroo yeroon ni argatu. Bu'aa amma gama hundaan argachaa jiranis dachaan guddisuuf xiyyeeffannoo olaanaan hojiif hojii isaanii qofa irratti xiyyeeffachuun dalagaa jiru. Haroo keessatti haroo qurxummii jira keessa. Qurxummichi kun Zuwaayii irraa nu dhufee Zuwaayii irraa finnee mana baa magaalaaf illee hin oolchine amma dura mana keessa immoo baay'ee fayyadamna beekte. Bishaan cimisu jechuun nama baankiitti maallaqa kuusatu jechuudha waan biraan. Amma mootaraan gizee inni fide jettu qarshii 10,000 maaree yaaduu dandeessa shunkurtii hanga kana misoomsuuf jechuudha. Bishaan achitti cimmifame kun maallaqa kan hunda manatti oolcha jechaadha. Maallaqa kan hunda manatti oolcha gara biraatiin qurxummichi keessaa baatee maatiin keenyaa jechista. Maatiin ta'e qarqaroo taati namni guddaallee ni fayyadamna gizee hedduu fayyadamna faayidaa kana qaba jecha. Wanni guddaan immoo murannoo si barbaachisa. Murannoo waan si barbaachisuuf aadaa hojii yeroo dheeraa fudhatu qabaachuu qabda yoo sanii ni fattu. Wanni san akkasi galma malee siin ga'u wanti waggaa yeroo dheertuu si duraa fudhate hifannaa jira nuti amma fakkeenya hifannaa saniin qabu. Sa'aatii dheeraan irra fudhadha waan ta'eef waan yaadi galmaan ga'uu hin danda'a jechaadha. Akka aanaa dobbaatti haroo maatii 131 hawaasaa 12 qonnaan bultoonniif horsee bultoonni qixa sirriin fayyadamuun dinagdeen of fooyyessaa jiru. Araddoo ta'anichi qabu 40 keessaas 22 keessatti hojiin bishaan cimmisuuf bishaan coba manaa kuusuu karaa qindaa'aaf gahaa ta'een hojjetamaa jira. Deeggarsi leenjiin ogummaaf teekinikaas saayinsii irratti hundaa'uun ni kennamaaf. Barootaan sadeen kana keessatti. Keessaafuu bishaan cimmisuu keessatti aanaan keenya haala qabatama aanaa keenyaatiin aanaan keenya haalli qilleensa isaa gammoojjii badda darree fi badda 3% qofa hammatu qofa qaba. Kana keessatti hojii bishaan cimmisuu akka aanaa keenyatti hojii jaalannee hojjennu osoo hin ta'in hojii dirqamnee hojjennu jechuudha. Rakkoo iddoo gammoojjiitti hanqinni bishaan dhugaatiitis iddoo hojii jallisii hojii dinagdee keessatti galuudhaaf hojiin bishaan cimmisuu dirqama waan ta'eef. Akka aanaa keenyatti hojiiwwan kana hojjechuu keessatti haroo maatii
1,31,000 haro hawasa kulalama anga woga sadien kana kesa to jenne iddo addo addadde kesafu ko jomambreni ka hano jetame toro torbata mi jaxana akuma refun tanam iddo la chuttu agar tan rattis huji ballan huji cemiso kesa tifa woga tama jira kana kesa namni dum fadanis huji dinagde foyesu kesa ti huji ballan huji tama jira hanjiru tawsati fakenyu makarefun tana obwali yifi Asani akuma gartan kesetti dinagde sahani kesetti bishan cimisani bishan kana ittefayedemani haro kana kesetti qurtummi orsisun shunkurti addadadabun mudra addadadabun akasmatimmo iddo yali yenne qurtummi akata akreemtana ilaltanetti qurtummi ni sakka itti orsa jiru jalqabbin jiruni jira isa hanammo hala qabnaanno kengetti wanni himbaratamin qurtummi kana omishu qofontain yo idaimman sahari akanyatan gaba fille akka olu goru taisu jalqabani jirani kumba ballatemmo akka ana khenyekest huji ballan kanu getama jirufi umma namni huji bishan cimisu kana huji kiyya lafti tikka wan tefana ana khenyekest lafti ballan baaye injiru huji kana kesetimmo dirqamna dirqam huji cimisne jelli sedda hojende dinagde umma ta foyosun dirqam wan tef ummanni kha ballinan huji kana kesetti galani huji halli ti hojecha jiran kanjur taw saatechu akka godina rargelitaat anale kudha shankeesat ojin bishan cimisu ittifofinsan ojitama jira aromaati kuma saddeetif aro waasa kuma tokko dibbala maaf sagaltama qotamunis tajaajila misoma jallisi bonaaf bishan meter kiubi miliyoona 13 qabateera harowwan nuti qabnu haro waasaatiif haromaatiiti inni kan mala aadaatiin bishan qorqorro raayis illee gadbu qusachuu jira boolla gadi fagoo jira isaan keessaa bishan harowwan hawaasaa kuma tokkoo fi akka godinatti jechuu kuma tokkoo fi 290 qabna isa keessaa 1,230 bishaan qabatee haala gaariirra jira kan harommaati toora 1,800 qabna isa keessaa 1,700 kan bishaan nuu qabatee fi akkasumattis mallee aadaatiin bishaan gadi fagoo rakkoon akka nu mudanneef hubannaa ogeessi keenyas kannaa jirurraa kan ka'e bishaan boolla gadi fagoo wajjin kan qabatee fi sa'a tana keessatti haroowwan hawaasaatiif kan maatii dabalatee bishaan meetir kubii miliyoona 13 ol kan qabate. Harargeen mahandisa ifiif uumamaati. Manni keenya bishaan yeroo nuti hubannoo isaaniif kennu ogeessi keenya haa taatu nuti isaa taanu yeroo nuti hubannoo kenninuuf battalumatti dhaamsa san fudhatanii hojiilee san bishaan kuufame kanaan kan mooruma isaanii keessatti kuduraa fi muduraalee jiruuf jireenya isaanii wabii nyaata mirkaneessuudhaaf hojiilee gaarii hojjetaa jiranii inni kaan immoo midhaan isaaniitii fi beellada isaanii ittiin obaasuu fi hojii gaarii kan hojjetamaa jiru. Biiroon misooma jallisiif horsiisa bulaa Oromiyaas oomisha jallisii bara 2017 qabeenya bishaanii qixa sirriin kunuunsee itti fayyadamuun maloota adda addaa kanneen akka jallisii aadaa laga dabsuu boolla harkaa boolla gadi fagoo haroo maatii haroo hawaasaaf bishaan coba manaa walitti qabuun bishaan cimisuun bishaan meetir kiubii miliyoona 5.4 cimisameera. Bishaan cimisuudhaan qonnaan bulaa horsiisa bulaa baankii bishaanii mataa isaanii qabaatanii. Gahee guddaa oomisha keessatti dinagdee keessatti akka taphataniif hojii bal'aadha kan hojjetamaa jiru jechaadha. Bal'inaan Oromiyaa keessatti keessumaa inishiyeetivii misooma qamadii duukaa kan wal qabatee jiru boolla gaggabaabaa kana qotachuudhaan maashinii xixiqqaa biiroon keenyas dhiyeessee fi sanaadha inni tokko jechaadha. Inni kan biraa ruubar feestiin kan jennu yookiin coba manarraa bokkaa dhufu walitti qabuudhaan kan itti fayyadamanii jechaadha. Kana jennee oliigala bara kana inishiyeetivii misooma qamadii bara 2017 hektaara miliyoona 4 misoomsa kan jedhu keessaa gahee guddaa qaba kun jechaadha. Sana keessatti hangaa onaatti haroo maatii haroo hawaasaa boolla harkaa sadarkaa gabaabaa cooma manarraa walitti qabuudhaan gara miliyoon meetir kiubii 5.4 ol walitti qabamee jira akka Oromiyaatti jedha. Kan fiinnaa akkuma kana. Dabalatee gara miliyoona meetir kiubii 1,108 fiinnaarraan bishaan innis paartoof bishaan walitti qabatanii oomishaaf hooshuu waan ta'eef jechaadha. Waliigala gara miliyoona
ibba tokko kudha sadii fi ibba furiif isaa ol ta'u bishaan walitti qabamee yeroo ammaa kanatti abbaa warraa kuma ibba jahaaf 88 ol fayyadamaan taasisaa kan jedhuuni lafa olii gala bishaan cimmisuu kanaan misoomuu danda'u bara kana gara 200,038 hektaaraa jechaadha. Hektaara 200,038 gahee hektaara miliyoona 4 arfan sana keessaa gahee guddaa qaba kuni jenneetti kan hojjechaa jirru jechaadha. Bishaan yoo jallisne bakkee natamsa bakkee haamee bakkee nafallee jinaa.